السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الشما هركفوني المنما يرو الدنيا كان الرأفو جل إسيتي متي وان أمميف كبجتشودا إني درا ربي قبرو يوتاو كان اتئانو أكما كنا ربي الراتئين هندو كنما إساتين نما في دنيا كان فيد جتشودا هاتا أمالي غرو غراغرو ما جراكي إسان قدانين كان ملكائي بكيا دقائي الدنيا واغو ماچو أرغينا أكسوما كونس سوچي قدائي ودوهن ملكائين كان هفو أرغينا كون أمام أرغينو كيس وان بايدا أجائب حالو مجروف جرين الدنيا تكنا متيري الصلاة والسلام عليك أحمد محمد جدما دلتي كان قدتي مقالا در دواكي ستيو تاو أمنتنا كان جراتو فنفني كيس جراتو تجرى سدر كان برمس إساتيس ديجري جلقبا كمبيوتر في إلكتريكال إنجينيرينج كيلا هنغامات قرانو يالي غرغرا كان جيجيسيو تاو سنكيساس akka fakkeenyaatti kan laallu konkolaataa boba'aa fi faalama naannoorraa walaba yookaan bilisa akkasumas jenereetara anniisa elektirikaa maddisiisu uumuudhaan gumaacha godheera. Egaa akkaan hubadhetti hojiin Ahmed hanga ammaa hojjetee hunduu anniisa magariisaa wajjin wal qabata. Anis maaltu hojii qorannoo anniisaa magariisaa kanarratti hojjechuuf si kakaase jedhee gaafadhe. Jijjiirama yookaan geeddaramiinsa haala uumama addunyaa keenyaa yookaan climate change. Climate change yookaan geeddaramiinsi uumama addunyaa akkamiin ibsamaa? Addunyaan keenya jijjiiramuuf yookaan uumama isiirraa geeddaramuudhaaf qaamonni isii ijaaran yeroo geeddaramuudha kan isin geeddaramte jechuu dandeenyu. Isaanan qaamonni addunyaa keenya ijaaran atmosphere, biosphere, hydrosphere, cryosphere fi mesosphere qaamota haga kanaatu addunyaa keenya ijaaraa jechuudha. Gaafiin itti aanus faalamni addunyaa akkamii fi haala kamiin faalamuu danda'a jedhee gaafadhee ture. Akkuma faalamni qilleensa faalamni naannoodha akkuma qaamonni garagaraa walitti ida'amee addunyaa keenya ijaaree ti faalamni isaatis akkasumatti faalamoota haala garagaraatiin uumamudha. Fakkeenyaaf faalama qilleensa air pollution akkasuma mallee faalama bishaanii, faalama lafaa, faalama sagalee yookaan dhageettii akkasuma mallee visual pollution yookaan faalama ilaalchaaf gaariin taane. Bareeda. Haalli uumama faaltotaa karaa meeqaan uumamuu danda'a? Ahmedis haala kanaan deebii kanaaf ibsanuu kennan. Faalamuun yookaan faaltonni maddi isaanii haala lamaan ilaaluu dandeenya. Haala lamaan uumamuu danda'a faaltonni. Haalli tokko anthropogenic yookaan haala sochii ilmi namaa godhuun kan uumamudha. Haalli lammata nature yookaan natural disasteridhaan. Gaafii itti aanus akkaataan yookaan karaan faaltonni faalama ittiin qaqqabsiisuu danda'an akkamiin ibsamaa? Haalli inni itti faalu ammoo akkasuma haala lamaan faaluu danda'a. Jalqaba tokkoffaa kallattiidhaan wannoota keemikaalawaa fi wannoota garagaraa kana waan
decompose jiru wannoota gargaraa irraa bahuudhaan naannoo keenya faaluu danda'a. Kun sadarkaa tokkoffaatti faalama sadarkaa tokkoffaatti faalamni sadarkaa lammaffaadha. Innummaan faale kun ifa aduutii fi keemikaalota qilleensa naannoo keessa jiran yookaan atmosfeera keessa jiran walitti dabalamuudhaan gosa jijjiirratee faalama sadarkaa lammaffaatti faaluu danda'a jechuudha. Haala lamaan kanaan faaluu danda'a. Uumama faalama addunyaa kanaaf caalatti sababaa ta'uu kan danda'u maal jettee yaadda Obbo Ahmed? Sababiin faalamoonni ittiin uumaman gurguddaan sababii enerjii oomishuu irratti godhamu. Oggaanii fi akkana jennu fakkeenyaaf coal power plant, nuclear power plant, and waste incineration plant, petroleum, akkasumas natural gas, geothermal. Wannoonni thermal energy gara electrical energy tinuuf geeddaran kun hundinuu yeroon fi sochiin isaan energy itti oomishuuf yookaan anniisa oomishuudhaaf processor yookaan adeemsa godhamu san keessatti waan qilleensaa fi naannoo keenyatti gadi dhiisantu jira akkuma reefu jenne keemikaalii wannoota kana wannoonni qilleensa keenya faalan elementoonni akkuma mul'atu kanatti carbon monoxide, sulfur dioxide, nitrogen oxide, VOC yookaan volatile organic compound, akkasumatti ammas particulate matter, naannoo agricultural waste jirutti ammonia, wannoota haga kana jechuun baay'inaan kan faalama guddaa qaqqabsiisaa jiru. Qisaasama anniisa elektiriikii yeroo jennu maal jechuu keenya Obbo Ahmed? Haalli inni itti uumamu bakka buufata enerjiin itti oomishamurraa haga maamiltoota yookaan fayyadamtoota bira gahuun adeemsa godhamu kana jidduutti kan enerjiin qisaasa ta'u. Sirni ittiin qisaasa ta'u joule effect jedhanii yookaan transmission system keessatti karantiin tokko bakka irraa bakkatti yogguu deemu meeshaa inni keessa deemu san reestaansii inni qaburratti hundaa'ee oowwa haala karantummaa sanarraa oowwatti jijjiiramuudhaan naannootti faca'ee hafaa akkas jechuudha. Joule effect tokkodhaaf jennu akka gabaasa 2014tti akka biyya teenyatti parsantii 18.46 westi ture. Akka addunyatti ammoo biitii Toogoodha sadarkaa jalqabaa 72.54 vaalii guddaa yookaan akka addunyatti westiin yookaan qisaasamni elektirikii guddaan kan jiru biyya Toogooti. Akkasuma ammallee kan qisaasamni xinnaan jiru biyya Singaaporii parsantii 2.2 kan fakkaataa jechuudha. Dhiheessi anniisa elektiriikii biyya teenyaa maal fakkaata jedhee gaafii itti aanu gaafadheen ture. Dhiheessi enerjiidha yookaan anniisa elektirikiidha akka gabaasa humna elektirikii Itoophiyaadha. African Development Bankidhaaf bara 2017 dhiheessetti electrification ratein yookaan dhiheessi percentageidhaan haga ammaa hawaasaaf dhiyaachuu jiru percentii 25 jechuudha. Percentii 25 hawaasaaf dhiyaachuu jiru kanarraa haga bara 2025tti percentii 75 hafi dabalanii percentii 100 akkan ifi guutan gabaasa isaanii kanaa wal qabsiisanii karoora isaanii gabaasanii turanii percentii hanga qabnu kana keessa maal fayyadamnee hangana arganne jennee yoo kan laalu taate power percentii 88.9 wind power percentii 7.6 petroleum yookaan diesel kan fayyadamu jiru naftaan percentii 3.3 geothermal percentii 0.2 fayyadamu jira jechuudha. Hanga kanarraa percentii 25 uummataaf yookaan hawaasaaf dhiyaachuu jira jechuudha.
parsantii 25 dhiyaachaa yookaan tajaajilaaf dhiyaachaa jiru kana keessa kan magaalaaf dhiyaatu parsantii 85 kan naannoo baadiyyaatiif dhiyaatu parsantii 5.3 jechuudha. Kanaafuu hanqina jiru wajjin qoodamisa keessaas akkuma mul'atu kanatti gaappii guddaa jira jechuudha. Pirojektiin rakkoolee hanga ammaa asii olitti haasawamaa ture kana furuuf hojjetamaa jiru kun akkamiin nu ibsitan? Pirojektiin kun wanni adda isa godhu faalama naannoorraa qulqulluudha. Input energiin yookaan energiin input energiin xiqqashaa fudhateet output guddaa nu oomishu akka danda'utti faalama xiqqeessuudhaaf akkasuma baasii input energiidhaaf bahu hir'isuudhaaf jechuudha. Haalli akkas akka ta'uu danda'u yaadametti tolfame enerjiyoota potenshaala kan external energy yookaan energy gama alaarraa isatti dabalanii akka socho'u hin barbaanne kan ofuma isaaniitiif energy conserve godhanii of keessatti hammatanii jiru. Potentiaalota garagaraa san fuuneetti wal afaan deebifne akka isaanummaan waliin humna oomishuu danda'anitti diizaayin godhame. Fakkeenyaaf enerjiyoonni nuti pirojektii kanarratti fayyadamne hybrid system jechuun energy potentiaala garagaraa kan haala adda addaa qaban walitti fidneeti akka isaan humna guddaa tokko bakka tokkotti nuuf baasan kan yaadnee walitti fidnee fakkeenyaaf solar potential energy, elastic potential energy, radiant potential energy, gravitational potential energy akkasumatti ammallee kan akka kinetic itti fayyadamu deemnu chemical potential energy wannoota enerjiyoota kan hunda walitti daballeet output keenya electrical energy input xiqqashaadhaan output guddaa akka nuuf baasu yaanneeti kan waan kana hojjechaa jiru jechuudha. Akkuma argamu kana diizaayinichi hojjetamaa jira ganaadha. Power station nuti prototype isaa hojjechaa jirru wannoonni inni adda ta'uun faalama tokkorraa illee walaba ta'uu isaatii fi enerjii gahaa dhiheessuu isaatii fi gatii madaalawaadhaan fi akkasuma meentanaansiif waan barbaachisu hundaa'u biyya keessa ta'uu isaatii waliin akkasumatti ammaas optionaala ta'uu isaatii jechuudha. Akkas jechuun waan tokko qofaa enerjii input enerjii tokko qofaa waliin hin hojjetu enerjiyoota baay'ee waliin hojjechuu akka danda'utti yaadameeti kanaatu adda isa godha. Galatama.